السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرت إلما الأمم والدنيا مررت أرقام تنهون دمت كيساني مقاكي السني أنا نقاكو أقل تربي هرى كيكي صوفتي كاكاو وكاني مو بيفا شوكولاتة أبو هجنة إسا هجتو دافي جرينا سراتي كوبي فردي كارانا برباد جسا إني نسمالي داكو كوبايا لمافي كلي أفر Sukara kubaya to koyokan dirbaba akuma sana zaiti kubaya shai takka yokan dirbaba abban hali annan powderi kabdanu sani ro jere musana biye kenyatti isa abban kabdanu kubaya afur powderi sati fayida mudan desani abban hingam nemmo annanu mai sakka bishani kana freshi jechuda kubbaya afur yookaan saditti fayyadamuu dandeessanii ana maafi kubbaayyaa xixiqqaa sadinitti fayyadame yoo feetan kubbaayyaa isaallee isin agarsiisa daakuus aannanis kubbaayyuma kanaan hin fayyadame jechuudha akka walqixanaa ta'uudhaafi ammallee kakkaawoo maankaa shoorbaa yookaan maankaa gurguddaa lama yookaan sadiidha kan itti fayyadamtanii akka heddummina waan itti fayyadamtan sanaati. Ani mamma sadin fayyadame jechuudha akkasumallee peaking powder maankaa guddaa takka vaaniliyaa maankaa xiqqaa takkaa fi soogidda maankaa xiqqaa gimmaashii isaati kan na barbaachisu jechuudha soogiddi maaliin barbaachise keekiidhaaf innoo hin mi'aa yookaan jettanu ta'e soogiddi baay'ee mi'aa isaa sana wal madaalaa akka godhu yookaan akka baay'isee sukkaara sukkaara hin jenne yookaan immoo akka baay'isee soogidda soogidda hin jenne wal madaalchisa waan ta'eedhaafi jechuudha. Hayyee amma hin eegallaa jechuudha hojjechuusaa duraan dursinee asirratti qodaa qopheeffannee jirtutti killee afran sanitti naqannaa jechuudha. Killee afur erga itti naqannee kaaniin booda isarratti vaaniillaadha kan nuti galchinu. Vaaniillaa galchinaa jechuudha argitanii jirtanii. Vaaniillaadhaan boodatti immoo sukkaara qopheeffannee jirru itti goonaa jechuudha. Kana sadeen walumaa walitti qabneetiyyi. Ni rukunnaa jechuudha. Abbaan mana keessaa qabdanu maashinii keekii itti fayyadamuu hin dandeessanii yommuu maashinii keekii hin qabaanne ta'e kanaan rukutuu dandeessanii kun maaliif mana nama hedduu keessatti waan argamuudhaa fi jechuudha. Abbaan maashinii qabnullee akka bitan keekii hojjeta jedhee dubbachuun yookaan immoo isa barbaachaaf deemuu hin qabu eega hin jiraatu jechuudha. Maaliif mana hunda keessatti argamuu waan danda'a. Haala kanaan erga sirrii cuqullee kalarii isaa dhaabbachuu dandeenyeedhaan booda zayitii itti godhanna jechuudha. Ammallee zayitichuma sana wajjin hojjetu hin rukunna jechuudha. Akkasitti erga rukunneen taanee rukunneen irraa aannan itti godhanna jechuudha. Aannan garuu otuu ilaalaatti gootanii baay'ee gaariidha. Wal qabatee akka simbiraa hin qabnanne. Sana booddee kakaawoo keenya irra godhanna jechuudha. Kakaawoo inni kuni maaliif kakaawoon gosa hedduu waan jira tokko ta'e kan hin ta'u kakaawoo gosa lama sadiitu jira. Innis maaliif tokko kan sukkaara wajjin hojjetame kan ijoolleen yeroo baay'ee mana keessatti aannanii hojjetu ni ta'a. Inni kun garuu kan sukkaara hin qabneedha. Kakaawoo normaaliidha jechuudha. Isa kanarra kan keekiidhaaf osoo fayyadamtanii gara bayeessa gaarii kan ta'u jechuudha. Amma immoo daakuu keenya irra naqannaa jechuudha. Aannanichallee ilaalaa irra dabaluunaaf wayya jedhee kan irra hir'isee boodas dudduu hundarratti naqamu waan danda'uudhaaf rakkina hin qabu jechuudha. Irraan garuu soogidda irratti firfirsina. Soogidda isla qophaafannee jirru achirraan peaking powder irratti firfirsina jechuudha. Amma dhumatee jira. Qal'inaaf furdina saalaallee. Yoo aannan kan nu barbaachisu ta'e aannan irra daballaa jechuudha. Maaliif hin mijeessee maatiin koo waan xiqqoo ta'aniif heddummeessuun barbaadu. Isaaba aannan sanaatiin yoo kan itti naqu ta'e aannan karaa kubbaayyaa afur shanii namaa barbaachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kana egaa sirriitti rukutuu qabdanii akka keessaniin abbaan qabdanullee maashinii fayyadamuu ni dandeessanii aniin manqaba garuu isa kanan barbaade hayyee haala isaanii qopheeffannee itti naquudha jedhee walitti deebina. Hayyee sirriitti dhaqee dhufee jira kana fakkaata jechuudha. Amma saanii vaayireksii qopheeffadhee jira. Dhadhaallee
che gossetti di veggie da fondo massati, alla canale, asserrati, godè, che c'è ciuda, serviti lo cotamegera, forni o canimo ovni, daraja di bassa di tamarratti, capsi per veggie, daraja di bassa di tamatirga, capsi per tanicatani, otore ndame, gelago fatu, Itti capsi stania bittesava ye garida kanko garu jela fi erwan taef wanda sa etesu sa gadi sikse tanin gode jira ba ye gadi siksu kama mali fi jela e importanti na kucha tu kan barbaci suda ero idu na masha wada yo wala ka fi regista ni ka ni jela ni te lokosta ni inni rasi ate bilchate jela ti garu hina fa fi jachuda kana fi yo ama keki wanda taef Io can gelato fa can capra mica e forni che san can gelato fa tutti capsi stani va ye garila io can mo e va gelato buta e mo gelato fa ti lo cosati hala kanan daqiqa digdani sadde digdani sagali hanga soddomati ankanin ego e singaro aga akachi mina forni che sani o kan mo akaho ina forni che sani tikani ke chudan ne san vichuda Amma canati calceca e Suesi errani tenet uomo, volilla la gettura. Amma Suesi saugenna, Suesi saugettura, giarren canatono barbacisa, giarren che sa mali nicoli, giacu, insomma normali, vai fagliedamno, manca guttato come da tegra, asratimo nishai o canimo, maizena canjeta mugira, bocolo racano getta meda, io sinitimo la tata e fartoni nicoli. Maizena sanarra manca con dalam goda dejra maizena funda ku bokolo vakate garu akabullati halisa ada freshi qaba ada freshi tikko sirra ku teti amazani tim fayedamu asratille gosa crema to jira crema kana yo hin qaba ni te menekesa yagurtin hindanda ma jechuda yo kan se zabadi jedanu yagurtin hindanda ma yagurti natural sata ejechuda Accasumale manca sini shahi tocco, succara gaba, annani le gaba, asra vanilla le gaba e ciuda. Amma gerrinkana vuol magalatti, avviterratti niti fagnetta mai e ciuda. Acca cremita e cake isan, rendi bicciate vahe e ratti accandi buona fagnetta, fige ciuda. Inegella, da cucina che gira. Acca inizi un'urane, sritti votano, sostani. La dicciagaru erga sriti tanta perché ha fatto da ciuta etica con questi botani già il cavolo si immagina e ciuta la ditani già la cavolo magala assumere a tirare con la furbetta gira a canatista ciosna erga sriti alla canata gira gira che rei l'impegna ma baglie da che gli gira i vitticetti da seca etani Adice che ti tiene a ciò. Adice che ho avuto un taifi, sorriti con la chiesa ti vogliata. Cane che ti ha detto che si tiene a chiesa, cremi sai, o cane muovi fa sa, breda o ango godati. Adice che ti dice che sa, e garuho in esa canati in una serrata, amma che chi che ne va per me cane, e rana, e ciò da con trigi, amma gaccio in barbaccio su, e gatana che chi, e rana che ne cane, e ti cane in uno di trigi, gaccio che ti ci mangi. Amma che ti va a fare te aie che mi chiedi a vedra con una carghita non passa la gira con la carcata con la carcata va a gira c'è ciuda amma malbona crema e rotti gocciola coppia e fanne gona c'è ciuda con la carcata va a chiudere sale Sorriti, bilciate gira. Amma, crema kenya. Dico di cola, e rabone cane. Mo anche abbanaitru. Akawan itituta e gira. Tole ambai isu. E giurlenko e tunciana tamiora tua baiete. Canafu. Caffè di sanitina fratamuf. Baier ratentinin gelu. Ya udicori ma bakata udafmane. Amma erga casgone cane da. Friggi galcia, perciò sia che cremi ci vuole cavato. Non vai se io non ti fa cata di cose che c'è. Garuhato.
caccia amma bacca sarà di rucola tutto un tane e rigamura me da bici con di cori halan che non male amma serretti di cori insambe canu garu mana che sa quanta e hadi che non vanno ma di più sulle hingahu alla barbardani io barbardan creme caramella io barbardan di massa tini strawberry alla barbardani mana che sa tira la gattoni dante sani e ciuda Male fi abba wan fi isa mi ha sotto lui sotto be kawan tae a kasito je sachuni danda ma e chuda kuni fikra yo kan mo in danda ma kana go dachu mana ke sat kan jelo agar si suda male nam ni marstu no ni be kai no ma ya da mana sa ke sat mala ka go dachu ka bu mala ka sat tolo garu nam ni to ko to ma fi ke na be nu yu na mara akawa da ge ni barbana kan mo kan jelo da fi ti kosi Tieni cioccolata qui, mocha cioccolata, il tuo gogone, il reggiala, quanti calori, vari ciumi d'andà. E gaga una focata, ti cosimo, friggi che serve che niente cane botte. Voliti dei vino, c'è ciuda, sono buona, morre, volin cammasna, c'è ciuda. Ama friggi che se ho fatto così calcetta, sono buona base, e gabisha a cacabanauta e conisa, base in silaga sisa, e cacano faccata, un magalati, a cata logisa, io e sritti sole, legge tevesa, nisinin jada, like, share, commenti, napodati, consulita, consulenti, lena, gettoni dandesani. Leggebbessa, galatoma, sminjera, podamo, basi in agassisa, malifoga video grati, volete dire un'ottima gamba, aftura, galatoma, sminjera. Aie, bahengera che in Kenya, amma morrevoli dalla gecciola, ne accanno di una lavoro, sola. Gartani, cana faccata, giù da che in Kenya va e mi da gara di cori in sale che si sale a casino al pitano, tocco gara per tenere in agarsisa. Aie. Vai e varita da che si sale con qua canam di barbato di canu e nel tenice di giro. Tole, vanilla, lamica, masle, ciuda. Se ne timo la canna ti faccata, vai e varita, io non mi sento più felle, la gialla sale, vanilla ni faccato. Vai e hoffa da che si sana matitola, aie, vanilla, ha cam masume. Sinla. Ella. Di cuore in sale, vai e rachisa timbane, vai e ti che sciola, giacciuda. Con la canna faccata, giacciuda. Baie keki bareda da yona mi sene tiru felle yo kopi wa ita kabatani le baie baie wan namaka amfachi sumiti ibn